بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Kabajamtoota obboloowwan Islaamaa akkasumas obbolootan keenya, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Guyyaa har'aa wanti inni irraa haasofnu ciidul muslimiin, ciidii muslimtootaa yookiin ayyaana waggaa muslimtootaa ka jedhamu ta'a. Rabbiin Quraana keessatti, nabiin keenyas sallallahu alaihi wasallam hadiisa isaaniitiin, akkasumas waliigalteen ulamootaa ciidiin islaamotaadhaa ciidii lama qofaa akka ta'e nu mirkaneessaniiru. Anas ibn Maalik radiyallahu anhu akka nu odeessetti, nabiyin keenya sallallahu alaihi wasallam lamma qadima almadiinata, رسول الله صلى الله عليه وسلم ولهم يومان يلعبون فيهما. نبيين كenya صلى الله عليه وسلم gaafa Makkarraa gara Madiinatti godaanan, jedhe Anas radiyallahu anhu, warri Madiina keessa jiraatan guyyaa lama qabu ture kan keessa taphatan. فقال: ما هذان اليومان؟ Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, maa inni guyyaan kun lachan kan isin keessa taphattan jedhanii gaafannaan, قالوا: كنا نلعب فيهما في الجاهلية. Yerra jaahiliyyaa utuu muslim islaamatti seeniniin dura guyyaa lama kan keessa taphannu ture jedhaniin warri Madiinaa. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni jedhaniin: إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما. Rabbiin keessan kan isin itti amantan sun guyyaa lamman keessa taphattan sanarraa guyyaa isa caaltu lamatti isinii jijjiireera jedhaniin. Guyyaan lachan sunis يوم الأضحى ويوم الفطر، guyyaa ciidii Arafaa yookiin ciidii Adhaa kan hajjii yeroo hajjii sanaa fi guyyaa ciida alfixrii kan ciida Ramadaanaatti isinii jijjiire jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. فهذان العيدان هما من شعائر الله. Guyyaan ciidii kun lachan, ciidiin Arafaatii fi ciidiin Ramadaanaa, ciida tokkichummaa Rabbii agarsiisanirraati. Kanaaf ينبغي للمسلم إحياؤها، namni muslima ta'e martinuu ciidii kana kabajuun، وإدراك مقاصدها، Rabbiin maaliif ciidii kana itti nu ejeje, waggaatti yenna lama kabaja maaf jedhe، واستشعار معانيها، hiiktu isaas wa inni itti qajeelchus maali jennee muslimtoonni ciidii kana xiinxaluudhaa qabnaa. Ciidiin keenya kan islaamaa lama jechuudha. Ciidiin sadaffaa yoo jiraate ciidii torbaniiti, ciida juma'aa. Muslimtoonni caalamarraa torbee torbeetti guyyaa jum'aa wal quunnamanii waan imaamni isaanii isaan yaadachiiseen yaadatanii gorfatanii, innillee ciidii torbanii jedhama. Ciidii qaldii miti. Ciidiin kan waggaatti kabajamu ciidii lama, kan hadiisaan, kan Quraanaan, waliigaltee ulamaatiin kan nu mirkaahe. Ciidii muslimootaa ciidiin gammachuudhas, ibaadaadhas, zikriidha, salaataadha, sadaqaadha. Sooma booda, hajjii booda dhufa. Hundi isaa ibaadaa. Faallaa ciidii kaafirtootaatii fi faallaa ciidii warra mubtadi'ootaatii fi faallaa ciidii warra shi'a ta'anii, faallaa ciidii wathaniyyootaati, faallaa ciidii warra duniyaatii fi warra siyaasaa jechuudha. Ciidonni kun hundi isaa yookiin daansiidhaa qaba, yookiin dhuganii machaa'uu qaba, yookiin machaanii wal falaxuudha qaba, yookiin dhiirii dhalaan wal makatee walitti laaqamee haraama dalaguudha qaba, yookiin duniyaadhaaf kan qophaa'e iidiinsaa jechuudha. Kun hundi isaayyuu Rabbiin beekamtii hin kennineef, ergamaan tokkollee akka kabajamu hin eeyyamneef. Ciidiin muslimtoonni ciidi miilaada rasuul yookiin immoo ciida mawlidaa jedhanii kan mootummaarraa eeyyamni itti kennamee wagga waggaan hojiin dhaabatee waajjirri mootummaa itti cufamu sun karaa Quraanaa, karaa hadiisaatiin beekamtii akka hin qabne, namni ciida moolidaa hin kabajne mirga isaati kabajuu dhiisuun maaliif islaminaarraa bakka waan hin qabneef, yoo islaminaa dahoo godhatee kaabbaa islaminaa uffatee muslimtoonni yoo kabajan iyyuu gama amantaa islaamaatiin bakka hin qabu, shari'aan beekamtii hin kennineef jechuudha. Maaliif jennaan, ciidotiin warra kaafirtootaa hundi isaayyuu ragaa kan isaa itti godhatan yookiin walii galanii namoonni kan murteessedha, akkuma ciidii moolidaa kana. Kanaafuu jarri kan murteeffatan dhimma isaaniitiif, fakkeenyaaf ciidiin jaraa amrii duniyaatii walitti qabataa, yookiin dhimma siyaasaatii walitti qabataa, yookiin immoo dhimma amantaa isaaniitiin walitti qabachuu danda'a jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ciida muslimtootaa isatu karaa godheef. Ciidiin muslimtootaa عيد رباني شرعها الله تعالى لهم ولم يشرعوها. Iidiin lachan adhaatii fi iid alfixrii Rabbitu karaa godhe. Fasalli lirabbika wanhar, Rabbii keetiif sagadi ka jedhe Ibnu Kasiir aayaa kana yenna hiik salaata iidiiti jedhe. Nabiyin keenya sallallahu alaihi wasallam nuti muslimtoonni قال رسول قال إن لكل قوم عيد، ummanni hundumtuu waggaa iidii waggaadhaa qabdi, ayyaana waggaadhaa qabdi. وهذا عيدنا، nuti immoo iidiin kan wagga waggaatti isin kabajan sun dhiisaati karatti bashannanaa kanaan kabajadhaa jedhe sun iidii keenya. Iid al-adhaa, iid al-fixrii ka jedhan ergamaan Rabbii iidii lama bichaaf beekamtii kennan jechuudha. Iidiin kan Rabbiin karaa nuu godhe ibaadaadha. Iidii kana kabajuun ibaadaadha jechuudha. Kanaaf iidiin kan keenya akka iidii warra kaafiraatii miti. Fakkeenyaaf iidii warra kaafiraa yoo fudhanne, iidii duniyaadhaan walitti qabate, duniyaa bichaadha. Jalqaba waggaa jedhu yookiin immoo azmaraatti midhaan faca'e yookiin azmaraatti midhaan makarame jedhu, akka iidii irreechaafaa jechuudha. Yookiin immoo baratti waggaan baratti yookiin immoo baratti biyyi kun hundeeffamte jedhanii ittiin kabajatu, yookiin immoo bara mootummaan akkanaa nuu shuumame jedhanii yaadannoo isaatiif ayyaana waggaa godhatan. Hundi isaa kun duniyawiyyaa yookiin siyaasaadhaa walitti dhufa jechuudha. Akkuma kanas kan warra kirismasii iida shukrii, iidii galataa ka jedhantu jira. Warri majuusaa iida almahrajaan, iida nayruuz, hundi isaa kun maqaa qaba. Akkuma shi'aan yookiin baaxiniyyaan iida algadiir yookiin immoo waggaa iidii gadiiraa jettu. Iidii gadiirii sun maayin kan sobaan mogga'e jechuudha, kan ragaa hundi isaatti hin jirre. Maal jedhan? Kun guyyaa gaafa Nabi Muhammad Aliyyii akka isaanii mootii islaamaa godhanii keessa shuuman guyyaan kun jedhanii Gadiir, Ciid al-Gadiir, yoom al-Gadiir jedhanii waggaa waggaatti kan kabajatan jechuudha. Ammoo bakka tokkotti Ciid al-Zahraa kan jedhan, Baabaa Shujaa'ujjiin Abuu Lu'uu al-Majuusii kan jedhamu, abbaa keenya jagna Abaa Lu'uu al-Majuusii jedhanii waggaa waggaatti qabrii isaa biratti iida kabajatan. Gariin immoo ka jedhutti guyyaa inni keessa Umar Khaxaabiin ajjeese jedhanii iidii akkanaatu jira. Iidii immoo lidaa egaa hadiisaatii fi quraan itti hin jirre jara kanaatti dhiyaata malee iid al-adhaaf iid al-fixriitti dhiyaachuunsaa sirrii miti jenna. Kanaafiyyuu erga akkana ta'e abbaan moolida kabajes abbaan dhiises mirga isaa ta'a. Maaliif? Ragaa ittiin qabdu, ajrii ittiin argattu jenna malee kabajteef kafartee namni jedhan jiru, dhiifteefis ati maam nama kafarsiiftaa jenna. Asirratti kanaa wajji wanti ka'uu qabu, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا nuun jedhe. Waan ergamaan kan koo itti isin ejeje fudhaa, itti dalagaa, waan inni immoo isin dhowwe irraa immoo dhowwamaa nuun jedhe. Waan rasuulli Rabbii itti ejejan iidii lamatti ejejan: iida Ramadaanaa, iida Adhaa. Iidii moolidaatti nun ejejne, dhiisuun mirgaa. Yoo dhiifne maaliif kaafira nuun jettu? Tokko gaaffiin. Lammaffaa, الرحمن على العرش استوى، Rabbiin arshii irra ol ta'ee jedhe. Ol ta'insaa akkaataa isaa isatu beeka. Imaamu Ahmad الاستواء معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعة. Ol ta'insi isaa beekamaadha, akkamitti akka ol ta'eensaa wallaalamaadha, gaafachuun immoo bid'aa jedhe. الله موجود في كل مكان erga jettee, ati kana ho'eentu jedhe? Si jedhe, nama jedhe? Jecha Rabbii kana fudhu, jecha Rabbii fudhu jette ati. Nummoo jecha namaa fudhannu jenne. طيب, abbaa jecha namaa dideetu kafara moo abbaa jecha Rabbii dideetu kafara? Yaa nama kafarsiiftu, yaa nama ulamaa maqaa balleessitu, yaa nama foon aalimaa nyaattu, Rabbii kee sodaadhu. Ergamaan Rabbii maal jedhan? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن قال في مؤمن ما ليس فيه أسكنه الله ردغة الخبال حتى يخرج مما قال. رغدة الخبال عصارة أهل النار. Namni muslima tokko maqaa balleesse, namni arrabse, namni waan inni irraa fagaatee jiruun isa wasafe yookiin isa xureesse, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa radghatal khabaal bakka jedhamu keessa isa kaa guyyaa qiyaamaa. Radghatal khabaal jechuun عصارة أهل النار. Warri jahannama keessaa yenna gubatanii gubatanii gogaan isaanii gubatee jedhu, malaan isaan keessaa gajjigu malaa warra ibiddaa qaama isaanii keessaa isaan kaahaa jedhe nabiyin keenya sallallahu alaihi wasallam. Namni ulamaa kafarsiisu, namni wanti ulamaan gorra'e hin nyaatamu jedhu. Sammuun isaa, aqliin isaa fayyaadha nama shakkisiisa kun. Ammoo hadiisa biraatti nabiin keenya maal jedhan? Man qaala liakhiihi yaa kaafir, namni obboleessa isaa tokko muslima tokkoon kaafir jedhee kafarsiise, yookiin inni kafarsiise kun sirriitti kaafira ta'u, yookiin immoo yoo inni immoo nagaadha, sirrii mu'mina muslima yoo ta'e, akka ulamoota biyya keenyaa kan ulamoota biyya keenyaa nama wallaalummaa keessaa nama baase, nama isliminnaa tokkoomse, nama isliminnaa dukkana keessaa baase, hedduun isaanii doktoronni kitaaba meeqa allafan lafaa kaatee kaafira ka jettuunati, kan horii isaan gorra'an nyaatamtu baktiidha ka jettuunati, rabbiin hin sodaattu. Namni isaaniin kaafira jedhe ofuma isaa kafaree shaadaa qabachuu isa barbaachisa. Wanti kun waan ciidii wajjin wal qabatee, ciidii moolidaatiin wal qabateef wal faana ka'uu qabaayyuu. Ciidii caalaayyuu wanti ummata adda babaasu, wanti daa'iman ol guddataa dubartii mana keessaa sammuu isaanii hadoochu, warri akkanaa kun sirriitti gorfamuudhaa qaban, sirriitti ummanni irratti dalagee miidiyaa irratti deebii itti kennuudhaa qabaa jechuudha. Ahkaamul ciidi. Hojoowwan yookiin immoo heeroowwan ciidiidha. Tokkoffaa, guyyaa ciidii soomuun haraama. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa Abi Sa'iid al-Khudri nu odeessa irratti anna Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam nahaa an siyaami yawmayni, yawma al-fixri wa yawma an-nahar, guyyaa fixriitii fi guyyaa ciidii arafaa soomuun haraamaa jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Lammaffaan, hukmiin ciidii maalidha? Waajiba moo sunnaa? Abu Haniifaan aayaa fasalli lirabbika jedhutti hirkatanii salaanni ciidii waajibaa jedhan. Ammoo nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waggaa 10 Madiina jiraatan, gaaf tokko salaata ciidii dhiisanii hin beekanuu jedhan. Kunillee waajibatu agarsiisa jedhan. Ammoo nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam dubartiin haydii qabdullee, dubartiin jilbaaba hin qabnellee ollaarra ergifatte adeemtu jechuun salaanni ciidii waajibatu agarsiisa jedhan. Ibnu Teemiyaan illee jecha kana deeggaranii waajiba jechuu barbaadan. Imaamu Shaafi'ii fi Imaamu Ahmad ibn Hanbal immoo sunnaa mu'akkada ka waajiba jalatti dhiyaate jedhan. Maaliif jennaan, ergamaan rabbi takkaa dhiisan hin beekanu, nama sitti kakaasanu. Wanti waajibummaa gadi butummoo hadiisa A'raabiiti. Hadiisni A'raabii maal jennaan, A'raabiin tokko dhufee yaa ergamaa rabbii, diinni na barsiisaa jedheen. فرض الله على المسلمين خمس صلوات في اليوم، guyyaatti rabbiin islaama irratti al shan salaatu waajiba taasisee jedhanii barsiisan. فهل علي غيره، salaata shanan kanaan alatti narra waajibni jira wanta salaata laallatu jennaan, إلا أن تطوع، لا، إلا أن تطوع، salaata shanan kanaan alatti salaanni biraan jiru, sunnaa dalaguu barbaadde immoo jira jedhaniin. Hadiisi kun maal agarsiisa ree? Salaanni ciidaa utuu waajiba ta'e ciidiitti dabalanii fi gaafas dubbatu jechuun. طيب, itti aansee akkaataan salaata ciidiidha akkamii yoo jenne, Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu akkaataa salaata ciidii nu ibse. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى. عمر بن الخطاب رضي الله عنه ergamaan rabbii rahmanni fi nageenyi rabbii isaa irra jiraatu guyyaa ciidii iidal fitriitii fi guyyaa ciidii arafaadhaa gara meedaatti bahanii jedhe. Meedaatti bahan jechuun isaa kan inni nu agarsiisu salaanni ciidii nabiyyiin keenya meedaatti salaatu malee masjidatti hin salaatanu. Masjidi yoo akkam bareede, yoo akkam guddate iyyuu, salaanni ciidii masjida keessatti akkam salaatamne nu akeekaa jechuudha. Ergamaan rabbii gaaf tokkitti bichitti masjida keessa salaatanii jedhama. Sunis sababaa uzrii bokkaan jiraateef jedhe. قال أول شيء يبدأ به الصلاة، ergamaan rabbii salaata ciidii jalqaba kan isaan ittiin jalqaban salaataan jalqabanii, khutbaadhaan hin jalqabne jechuudha. Khutbaan asirratti salaata ciidii booda malee salaata ciidii duraa miti, faallaa jum'aa jechuudha. Achii ka'anii takbiiraa ihraamii jedhanii ka'anii yenna 7 takbiiraa jedhanii rakka'a duraa irratti jechuudha. Achii ka'anii suuraa qaaf wal qur'aan ilmajiidiin qara'uu, rakka'a lamataa irratti immoo اقتربت الساعة وانشق القمر jechuudha qara'an. Irra hedduu kan isaanirraa galmaa immoo rakka'a duraa irratti سبح اسم ربك الأعلى qara'anii, rakka'a lamataa irratti هل أتاك حديث الغاشية dha qara'anii jedha jechuudha. Takbiirata ihraamii erga jedhee ka'e, سبحانك اللهم وبحمدك, du'aa istiftaa isaa qara'ee takbiiraa itti aansa. Rakka'a lamataa irratti immoo takbiiraa ol dhaabbii erga jedhee booda takbiiraa yenna shan jedha jechuudha. Namtu gariin takbiiraa 7 isa jedhamurra jaaka jedhan isin jiranii yoo kun dhageessanis rakkoo hin qabu jechuudha. طيب, namni erga imaamni takbiiraa kana jedhee ka'e dhufee qaqqabate, takbiiraa 7 isanni fixe takbiiraa. Utuu inni Faatihaa qara'aa jirutti dhufe, takbiiraa Allahu akbar jedhee keetuma Faatihaa dhaggeeffata malee takbiiroowwan darban sana deebisuun isarra hin jiru. Maaliifi? Inni imaama hordofaa, imaamnu kan inni jedheefu isaa gaha. Rakaa lammataa irrattis dhufee yoo imaama Faatihaa yookiin immoo rukuu eegee qaqqabate, yoo Allahu akbar jedheetuma iyyuu rakaa tokko argateera jedhama, rakaa tokko itti fidata jechuudha. Tayyib. Salaanni ciidii kun sunnaa qaba. Salaanni ciidii sunnaan qabu. النافلة في المصلى, bakka meedaa ciidiitti wanni salaatamu tokko illee hin jiru. Sunnaan namni barfatee ganamaan dhaqee bakka musallaa sana taa'ee takbiiraa jechuutu irraa eegama. Dhufeetuma gattaa'ee takbiiraa jedha malee sunnaan ciidii dura salaatamu hin jiru, ammas ciidii boodas salaatamu hin jiru jechuudha. Tayyib. Guyyaa ciidaa yoo nurkaa bade, yoo bor ciidii ta'uunsaa yoo nuun mirkaa'inaayin, Ramadaan 29dha, akkam goona? Guyyaa tokko sahabaan Umeer ibn Anas namni jedhamu tokko akka abbootiin keenya nutti himanitti jedhe, قالوا غم علينا هلال شوال, Shawaal gaafa 29 nutti dukkanaahee duumessi ji'a arguu dhabne jedhe. فأصبحنا صياما, guyyaa borii soomaan bariisifanne jedhe. فجاء ركب من آخر النهار, guyyaa gara dhumaa asrii booda namni karaa deeman ta'u namoonni tokko dhufanii, فشهدوا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم أنهم رأوا الهلال, eda ji'a Shawaal akka argan nutti himanii Rasuula Rabbii biratti ragaa bahan. Achumaan ergamaan Rabbii فأمر الناس يفطروا, fuxuuratti dhiyaanneeyyuu waqtii muraasatu hafee jira, faxaraa jedhanii Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam awwajanii, achumaan faxarree ganama guyyaa boruu salaata iidiif qophaa'anu jedhanii iidiif qophoofne jedhe jechuudha. Tayyib. Dubartiin akkamittiin ciidii bakka ciidii dhaqxi yenna jedhamu, شهود النساء صلاة العيد, dubartoonni, obboloowwan, haadhotiin, shamarran reef gaggahan dhaquun barbaachisaadha. عن حفصة, حفصان بنت عمر، فسألت أخت النبي صلى الله عليه وسلم, obboleettiin kun ergamaa Rabbii gaafattee turteen, أعلى إحدانا بأس إذا لم يكن لها جلباب, tokkoon keenya dubartii keessa waan uffattee ciida dhaqxu yoo dhabde, subhaanallah, yoo manatti hafte rakkoon jiraahee jennaan, لتلبسها صاحبتها من جلبابها, saahibni ishee, ollaan ishee, gwaddanyaan ishee jilbaaba ishee haa kennituuf, wayyaa ishee haa kennituuf malee akka hin hafne jedhan. Ummu Axiyyaa radiyallahu anhaa isuma dhugaa ergamaa Rabbii gaafattee jennaan, akkasiin jedhanii jennaan, بأبي نعم سمعت، بأبي نعم سمعت, abbaa koo dhuguma ee naan jedhaniiru jette. Ummu Axiyyaan achi kaatee ni ijejje shamarran dargaggoota reef gahan, الخدور jechuun kan mana keessaa gadi hin baane, ammoo dubartoota warrallee dhiiga turii qaban akka bahan ejejdee, akkasumatti ejejamne jettee dubbatte. Sababaan isaa ليحضروا ليشهدوا دعوة المسلمين والخيرات, guyyaa gaafa sanaa guyyaa gammachuu, guyyaa Rabbiin maghfiraa isaanii qoodu, rahmanni Rabbi itti roobu, bakka du'aa'itti, bakka khayraatitti argamuun barbaachisaadha waan ta'e isarraa hafuu akka hin qabne ergamaan Rabbi ejejan jechuudha. Tayyib. Itti aansee آداب العيد. Adabni ciidii, ciidiin kun adaba qaba. Adaba ciidii irra الاغتسال قبل الخروج للصلاة. Guyyaa ciidaa hundumtuu dhalaanis dhiirris xiqqaanis guddaanis dhiqachuun barbaachisaadha jechuudha. Akkasumas dhiirotiin shittoo waan urgaa'u diddibachuun sunnaadha. Akkasumas guyyaa Ciid al-Fixir ganamaan bahu, guyyaa Ciid al-Fixir nyaatanii bahuun, iida achi tursiisuun barbaachisaadha. Ciid al-Adhaa immoo daddafanii erga aduun baate daqiiqaa 15 turanii akkasumaan salaata iidii sana jalqabuun barbaachisaadha. Utuu hin nyaatin bahuun akkuma kana jechuudha. Bureedaan hadiisa Bureedaan nu odeessetti, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa ciidaa utuu hin nyaataniin, utuu waan qamasin, tamriitu hin qamasin manaan bahan. Guyyaa Ciida al-Adhaa immoo utuu hin nyaataniin manaa bahanii, riwaayaa Ahmad itti dabaletti immoo uduhiyyaa isaarraa nyaataa jedhame jechuudha. Kanaaf adaba iidirraa Iid al-Fixrii xiqqoo tursiisuu, Iid al-Adhaan immoo dafanii akka sagadamu jechuun barbaachisaadha. Biyya keenyatti, biyya Islaamni baay'atu, biyya tiraanspoortiin nama rakkisu, biyya bakki ciidii itti salaatan walirraa faffagaatu irratti cinqii hedduutu jira waan ta'eef, majlisni magaalaa Finfinnee waan kanarratti ilaalee bakka juma'aan sagadamutti ciidiin utuu sagadame, yookiin immoo musallaan ciidii istadiyeemiif awwaliyyaa bichaa irra hedduun achi deema. Kanaaf kun ummata accanaannaquudha. Ummata irra caalaan iida kanatuu hin sagadin baheetuma karaatti deebi'a waan ta'eef, bakka bakkattitu iidiin godhamee fi bareedaa jechuudha. Akkasuma aadaaba iidii irraa التهنئة, wal gammachiisuun, "عيدكم مبارك", iidiin keessan kan barakaas ni ta'u, "كل عام وأنتم بخير", waggaa hunda aafiyaadhaan, imaanii guutuudhaan, nagaadhaan jiraadha, nageenyi biyya, nageenyi maatii, qaala'insi jireenyaa nurraa ka'ee nagaan jiraachaa jechuudha. "كل عام وأنتم بخير" jechuun akkasumas "تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال", toltuu hojii keenyaa Rabbi nurraa haqee balu jechuun, akkasumas wal gammachiisuun barbaachisaadha jechuudha. Ka biraa immoo wanti jedhamuu qabu, حتى لا يمحى أثر العبادة, nam tokko Rabbiin سبحانه وتعالى gammadisiin jedhee jennaan, gammachuu kee hanga Rabbi si eeyyamitti gammadda malee waan biraatti tarkaanfattee ibaadaa kee akka naqne jedha jechuudha. عيد المسلمين يوم فرح وسرور للإسلام للمسلمين. Iidii muslimootaa guyyaa gammachuuti, guyyaa dallansuun Rabbii keessa namatti hin dallanne godhuu hin qabnu, guyyaa dallansuun Rabbii keessa namatti bu'u gochuu hin qabnu. Rabbiin maal jedha? "قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون". Rabbiin Quraan keessatti maal jedha? Arjummaa Rabbiitii fi gara laafina Rabbii keessaniitiif gammadaa. Arjummaan Rabbii maalidha? Islaama si godhe Rabbiin, wal jaalala sii kenne Rabbiin, nabiyyi rahmataa si ergee, Qur'aana kan akka qaraatee itti hojjetu sii godhe, salaata Rabbii sii laaffise. "قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا", kanaan gammada. Rabbiin Qur'aan keessatti maal jedha? "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا". Guyyaa har'aa jedhe, diinii keessan isinii guutee jedhe. "وأتممت عليكم نعمتي", ni'maa kan koo isiniif guutee jedhe. "وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا", amantaa Islaamaa kanan isinii file, kana ittiin isin ejeje, amantaa karaa jannataa ta'ee ta'uusaa isinii jaalladhe jedhe. Amantaa biraa Rabbiin hin jaallannes, amantaa biraa Rabbiin ejejnes, Rabbiinis beekamtiin kennineef jechuudha. Kanaaf guyyaan guyyaa Arafaa kun guyyaa Rabbiin diinii keenyatti nuu guute, guyyaa Rabbiin gammadaa nuun jedhe. Meemmee akkamitti gammanna immoo? ولكن بحدود المأذون شرعا, akkaataan gammachuu daangaa Rabbiin ittiin nuu eeyyame, hamma Rasuula Rabbii ittiin gammadaa jedhaniin gammanna malee, guyyaa gammachuuti jennee nashiidaa finnee, dhalaaf dhiiraa waliin maknee, dibbee rukunnee, baaroon lafa dhiichifne yoo jenne, kun gammachuu keenya maasiyaatti jijjiiruu jechuudha. أناشيد الرقصية, nashiidaa wuzuwaazeetiif daansiitiin nashiidaa Islaamiyaa jettanii ummata burjaajessitan, ummata wallaalaa birriittiin sassaabbachuuf jecha, kana of eeggachuudha qabdu jechuudha. فهو دين يلازم معتنقيه من الولادة حتى الموت. Amantaan keenya hin gammanna yoo jenneyyuu, erga gara haadha keetii baatee dhalattee qabdee hanga gaafa qabrii garaa qabrii keessa seentutti Islaminaan sittiin bahu. Islaminaan yookiin haraama irraa fagaadhu yookiin waajibaatti dalagisiin jedhe. Islaminaan uffata keetiin, nyaata keetiin, dubbii keetiin, taa'umsaaf deemsa keetiin adda bahee hin beeku. Islaminaan si wajjin jira jechuudha. Kanaaf Rabbiin سبحانه وتعالى nama guyyaa iidii kana itti gammadee Rabbiin isirraa jaallatee ittiin jannata galu Rabbiin nu haa taasisuu jechuudha. Kanaaf insha Allah guyyaa sun guyyaa uduyyaan keessa qalamullee, uduyyaa keenyallee qallee ittiin gammannee, miskiinas gammachiifne, maatiis gammachiifne, guyyaa sana Rabbiin nama rahmata isaa keessaa oolfatu irra Rabbiin nu haa toosu. هذا وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله.